Ruutaan waaqayyo olee osoo hin buleen dhugaa kiyyaa naa baasee nama dhossuu jechuun waggaa 15 isaa ol nama dhiisisaa. Mucaa koo haadha malee hambisuuf yaalii guddaa taasisanii turanii. Isaa kanaafiyyuu affeeraa wanti hundumti isaayyuu badii ani badiidhaan deebisuu hin barbaadu yoo jettu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammiif keessummaa YouTube siniin jechuu jaaladha. Egaa subscribe like gochuudhaan na jajjabeessaa siniin jechuudha gaa'e. Dhugaa dubbachuudhaa fi jechuudha. Egaa faranjii fi biiniin ruutaan kissii eegaltee turtee har'a immoo irraa fuutee kan jedhamu dhageenyee jirraa kan maaliiti isaan dubbii sobaatiin maqaa namaa balleessaadha kan isaan turan yoo jedhan. Biiniin faranjiinis nu biraa jirti garuu immoo gadi hin baasnu abadan hin argattan jettanii shirrixii uffattanii daandii gubbaarratti baatanii bu'aa fi kolfaa kan ture sinidha waan ta'eef seerri immoo gaafa sana akkas jedhamu kinoo godhatanii arraba keessaniin dubbattanii viidiyoo waan gadi dhiistaniif sanaan illee shakkamtanii mana hidhaa galuu hin dandeessu. Abiraam immoo sin dhiiseetoo jira jechuudha. Fakkeenyaaf sababii Daanii fi Efaan itti hidhaman immoo gaaffii guddaa kan sinitti ta'ee siniif hin galleef tokko yoo jiraate sababa malee hidhamanii guyyaa 3 guyyaa 4 turaniitu bahanii kan sin jechaa jirtaniif immoo hojii keessantuu gara sanatti sin deemsisaa ture qalbii keessan jechuudha. Namni tokko lafa dhaqe iddoo dhaqe namatti hin himanne baay'ee manaa waan ta'eef karaa danda'amaa ta'een barbaadamee suurri saasote gallakkifameeti malee qoosaadhaan kolfaan nama ebeluun argee yookiin immoo ermeellaan argitee fi miliyoona 1 miliyoona 2 kenninaa sanaa olis kennuu ni dandeenya jedhamee osoo jaalalleen ishii jaalatee jiru barbaadaa jirutti qoostan. Kanaafiyyuu sababa sanadhaan viidiyoon argame kassasamtanii yookiin immoo hidhamanii jechuudha. Ruutii kiyyaa dhageessa mitiireedhaayi. Jalqaba irratti ani eenyu keessaniyyuu hin deeggarsu warri tokko waan jettaniif ilman dubbadha yeroo 10 warri haaraa dhuftanis jiraachuu dandeessu waan ta'eef jechuudha gaa'e. Sanaa booda ruutaan yeroo ishiin dhuftutti ruutaa maalidhaa fi kanii ati kissii kaastetta jedhanii jennaani. Egaa faranjii natti illoliini akka ati natti kaatu matumayyuu hin barbaadu. Egaa akka isaan gochaa jiranitti kanuma hojii mataa isaanii argatanii ani namni natti yeroo baay'ee nafaana waan hin taane keessa galu Abiraamii fi Buziyyee akkasumas illee Meeriinis illee dubbii sobaadhaan narratti dhugaa baatee isa kanaaf ishiilee dabalatee kassaseera. Maatiinis immoo keessaan kaameraadhaan alatti wanta baay'eetu ta'aa jira taasifamaa jira. Isa kanaaf dhiisi naan jedhanii sanarraan kan ka'e nan dhiisee abbaa fi haatis immoo naa bilbilaatu jiru. Maatiin anaaf jaalala kan isaan naa qabanii Buziyyeet. Ruutaadhaaf ani dhaamsin hani dhaamu tokko yoo jiraate hangam beeku amma dubartummaa koo ammanatti dhagahame wantiin jechuun barbaadu. Tokkoffaa Abrahaam sin barbaadu sin jedhee erga siikee erga fedhisiif hin qabneef maaloo biruma hin dhaqe ruutaa maaloo sin kadhadhaa biruma hin dhaqe naannoodhuma isaa hin gahin. Mucaa immoo abbaa maal jettee isa jechuudha baattee bira deemtu dhiisi. Ati jechuudha haadha sin taata abbaas hin taata mee jabduudhaani waan baay'een darbee dhufe waan baay'ee keessan cee dhufe erga jetteetta ta'ee jechuudha. Mucaan kun ganaadha waan ta'eef waan ittiin guddistus qabda waan ta'eef jechuudha mee calluma jedhiitii jechuudha. Wakaatuma tokko malee mucuma kee ofitti qabiitii manuma kee taa'iitii mee ilaalimee wanta ta'u. Ni'ifis bakka akka kaleessa si jaalannee si leellisaa turre sanatti akkuma kaleessa bakka jechuun akka waan kun biqiltuu wayii tokko jedhee jechuudha.
lafa gannaa keessaa yookiin immoo lafa sirriitti kuskusamee tole keessaa bahee bareeduutti akkasumatti akkas jeenyumee akkas nuu ta'e akka kaleessaa. Ani ruuttaa kaleessaan barbaada bakka dhugaan siniin jedhe jechuudha. Ishii cimtitti sana ishii jechuudha yoo uffatte saggaartu sanan barbaada jechuudha. Garuu immoo yeroo baay'ee akka ati of qabdeen teenye kan si godhan isaan kanadha. Mee ishiin kaaste miti. Ishiin maal jette miti. Maqaa keenya balleessan maal ta'an kan jedhan maal hojjechaa turtan sin kan maqaan sin bade. Nu bira jirti roobeel fa'i maal jedhee dhaadachaa ture tokkoon isaan nu bira jirti Hermeellaane jedhan sababa kanaatidhaan jechuudha. Si galee dhugaan keeyyuu aboo malee jechuudha. Har'a garuu mucayyoon argamteetu jirti jechuudha. Ishii sachi waan masaayyuu namaaf hin galu malee saayee hin beennu. Kanaafiyyuu ati tasgabbaameeruutii. Omaa dasita fanas gaayileen eegaliin qoymee turi argiteetta miti gaayila keessa seentee maal akka inni ta'e argiteetta miti. Moo maalidha qaa maalidha nuti inuma teenya ooti. Amma inuma teenya erga dhumnee waggaa 6 erga dhumnee waggaa 15 jira inuma taa'u. Bakka inuma mana madaami keessaa fugga'u jechuudha. Simmee qilleensa gaarii baatanii nu fudhattu yoo sin dabbare irraftu mirdinaa. jechuudha. Waan baay'ee saasofte jechuudha. Naayee maqaa balleessuudhaan jettee buziyyee immoo maali jettee akkasa buziyyee maal si goote maal irratti dhugaa baateetti immoo buziyyeen ani hin argine jechuudha. Na isa immoo meerii naamina jettanii sin sobdu addi keessan yoo sobdu qadaaddota jechuudha. Hin qaddaddu garuu yoo isaan dhiifama waliin gaafatanii fi muduun isaan iddoo tokkotti yoo isaan kolfanii yoo sin hin argin maal jette jedha. Takka turaati ilaalaa sin jechuu jaaladha. Daanii fi immoo meeriyyoon ayyuu araaramaniiru keessaan jechuudha. Isinii galtumete dubbiini. Isa kanaafidha maatiin kiyyasii baay'ee tokkodha. Waan baay'eedha waan ta'eef walitti bu'umsi ni jiraata. Isa kanaafidha ani isa inni nama darbee dhufe kun chaalenjiin kun xiqqoodha. Kan kanaa olii ganaa kan hin darbu ni jira. Kun salphaadha. Naan mucaamee si manadhaa si galchanii mucaa biraa akka fudhatuudhaaf yaaliin isaanii kan turani. Jennaan akkas ture garuu hin taane achittiyyu waan baay'ee sa'aasaanii waan baay'ee soba dhugaadha jedhanii haasawaa kan turanii dhakaan isaanii jedhanii abeelis hidhamuudhaaf ture jechuudha. Egaa ani beeku kamaan maafuu itti waan ta'eef wanta dhugaa ta'e wanta qabatamaa ta'e waan hin qabneef ishee salphaa kanaatiidhaaf simmidhamee namni hidhamuun hin danda'amu garuu. Waanuma carraa dhiisaati mee nagaatti jiraadhaa. Buziyyeen immoo mee kan si'iitti garaa jabaatte mee ruuttaa situ balleesse situ ofitti deebisuudhaaf yaalii otoo gochaa jirtu ofumatti hin deebisa malee sirratti hojjedhu jetteen sanumarraan kan ka'e anaan maana sobde siin jette garaa sitti jabaatte. Waan baay'een baqqaan kurameera garuu as keessatti kan na gaddisiisaa jiru eenyu jettee ta'e amma yoo ta'eera tanan Abiraam. Hunda isaanii caalaa Abiraamtu na gaddisiisaa jiranii. Dhugaa mucaa kana jireenya isaa irratti waata hojjetame natti fakkaate dhugaan siniin jedhame gaafa namni xaaree akka darbuuf yookiin immoo akka itti darbitu sii taate suma si faana nyaatee sitti goomatee jechuudha. Si jala garagalee waa meeqa namarratti waan ni ta'a waan ta'eef anammayyuu ta'eera taanaanii asirraa hiyyuu dhiisaati jechuudha. Lafa kadhataa otoo dhaqee baay'ee bareedaadha. Sinin jechuu jaaladha kaayii bakka akkas bakka dhiiste dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Buziyyeen baay'ee nama qallisnitti fakkaatte kana dura eenyudha waamee abbaan ta'e uffata poolisii uffatee hin barbaadamta kottu mana murtii kottu poolis xaabiyaatti jennaan ati eenyu hin deemu wanjeela maal hojjedheen deeme jettee gittir hin jenne achumaan. Ati tollee qaama seeraa ta'e illee akkamatti gittim jetta jechaanii turan ijoolleen jechuudha. Buziyyeen nama qalbii miti baasawee.